Ibidda afaaniin qabate tuffachuun bira kunna. Gaafa roorroon deebite Oromoof dura dhumna. Amma booda Oromoon hin baqannu walirraa, keessummaa bultee baasuuf handhuura teenna jirra. Jedhee gaafa Jawween dubbate dubbii ifaaf bilisa, warra isa deeggaruun jettaniini girrisa. Sabni dhugaa barbaadaa jabaatee haa girrisu. Jechoonni keessan dhiibee qabsorraa nu hambisu. Jecha madaala hin qabneen nuu keettan maqaa kamuu, warri lubbuu baasu kun isaan hoo maal jedhamu? Lubbuu bahaa jirtu tana maaf ilaaltu salphatti? Mee lubbuu meeqa badee beektuu isin harkatti? Barataan maaliif du'a du'a isaan hin malle? Kan du'e gale seetu kan du'e takkaan galle. Ilma abbaan eebbaaf eegu isin reeffan simattu. Qalbii uummataa cabsaa booda eenyuun himattu? Hamma obsuu danda'u sabni isinii obse isin baadhatee jira gateettii ofii.